Gorsa, are you? Waanitti hin carraaqqatin, hin gaafatin, bakka si hin gitnetti hin argamin. Waa'ee namaa hedduu hin haasa'in, umrii gabaabduu kan kee bakka hin malletti hin qisaasin. Ragaa kijibaa itti hin bahin, hammam diina kan kee ta'anillee, ragaa kijibaa hin bahiniif, hammam fira kan kee ta'anillee. Namatti tola ooli, gaafa rakkatte tolli si dhaqqabdi. Fira kee jabeeffadhu, gaafa rakkoo firatu si dhaqqaba. Yeroo hunda sobarraa fagaadhu, karaan sobaa dhuma hin qabu hamma si galaafatutti. Dhugaa dubbadhu, namni dhugaa dubbatu rafee bula. Nageenyaaf falmi, goonni yeroo hundaa nageenyaaf falma. Miira kan kee too'adhu, namni miira kan kee siif too'atu mootii sitti ta'a. Daangaa dandeettii kan kee dhaqqabuuf humna guutuun waan tokko irratti xiyyeeffadhu. Ibidda dafii dhaamsi belbela tahuu isaa duratti. Biyyi kophaa dhaabbatu dadhaboodha. Cimuuf biyya biraa waliin walta'iinsa uumuu qaba. Masaraan kophaa dhaabbatu diinaan marfamnaan dafee mana hidhatti jijjiirama. Fedhiin biyyaa fedhii dhuunfaa caalti. Gorsa qabdan koomeentii irratti nuuf barreessaa. Dhaamsa kana yoo jaalattan laayik godhaa. LWF 2021 Galatoomaa.